Kanaaf anam hojii deemuu fedha. Achi deemee gad deebi'a. Hayyee. Maalirra jennaan. Iyya iyya moyyaa. Amma dhiyen kan agartee yoo an akkan waa nyaadha, akkan kijjikkoo kan mooqa akkan lafa fuudha agartee maanka yoo an akkan afaan keeyyadhaan akkan deebichu keessa si argaa abboti mooqa kan labbuusaa abboti. Sawa een lakkisi. Dhugaa dhugaa siin soob. Oo isaan haguuche feeta akkasiyyuu. Oo tapha kichi naaf inni wal hin dhab. Aboo kiyya naaf wal dhabna. Laa ilaa. Jambeen. Yaa wal dhabna amma. Aboo. An si nyaachise ati gara galtee na nyaatta? Akki san addunyaa nu tolchitan isanitti akkan ta cufaan nu gahe. Jaarsi kun bakka mukkiin baadiyyatti loowwan jala cisu sanniin barata se'a. Abbo! Allah garaa nama nyaataayyuu fiifuu. Abbaa looniiti. Maasha Allah. Hin kaasamoo akkam godha laataan? Hin kaasa. Abbo! Abbo! Laa ilaaha illallah. Puh! Hey! Jaars! A'uuzu billaahi du'ee jira moo kun a'uuzu? John! A'uuzu billaahi. Maal maal ilaa keeyyataa moqi. Maal nyaatte ati qoy shaanaa nyaatteetta moo? Maal maal ta'i? Shaanaa nyaatte waan maali nyaatuma misha si nyaachisu jirraami. Maal ta'i duun maal maal nyaati nyaati maal ta'i? A'uuzu billaahi. Si xiqqoo si bira taa'uu barbaade duuba hafuurri keetu dhuufuun nama fixu jirta akkamitti? Natti dhuufe. Amma natti dhuufe naan jette amma ati ofii dhuuftee amma natti dhuufete amma narra hin ceertu. A'uuzu. What? Maal argina abbo? Ati kun nyaata maqaa nu balleessuuf akkana maali garaan fayyaa miti si dhukkuba? Guddoo ajaa'ibti illee dhageette. A'uuzu billaahi. Abbo. Ya foonii fi xibsi waan garagaraa si nyaachisu jirra aannan dhugu jirta. Eessaa akka nama shaanaa boloqqee nyaatee dhuufuma gadhiifte. Ee kalee olla tokko dhaqee. Jiruu kee guutuu hin Maarawee nyaadhe. Boloqqee nyaatte? Eessatti? Maarawee olla Maal tokko. manuma nyaata akka abbaa keetiitti si waliin jiraatu jira akka abbaa keenyaatti. Dhuga du'a achii godha dhuga. Duuba maal nyaata gaafattee nyaatu malee mana namaa deemtee boloqqee maa nyaatta? Bakka wayii na keessummeessanii innaan deeme abbo kiyya. Dhuufuu akkamitti ammallee gammaallee hin banne. Yoo guddoon ajooftu. Guddoo na joofteetta maal? Guddoo na jooftu ayyee. Abbaa abbatti na jooftu ayyee. Guddoo na jooftu. Mee dhiisi hin argufini yaa kiyyati dhiisi dhiisi. Akkam feete? Kana dhiisi mee kun hin baduyyuu amma yoo haa dhuufuun baddu jenne as turra waggaa 2 as. Abbo kiyya guddoo si galatoonfadha akka nama keetii akka abbaa keetii fuulallee na hin beektu. Anumaa dhufee si kadhadhe na gargaarte. Rabbi fayyaa siif haa kenne. Hojii tante keessatti Rabbi si horatee waan ati feetu hunda Rabbi siif haa godhu. Hamtu sirraa haa fageessu. Akkuma abbaa keenyaatitti isin laallaa beektanii. Akkas. Ammoo akkasi homaa rakkoo hin qabu hin yaadina waan kanaa olillee isinii goona. Akkas. Abshira abshira. Galatooma abbo. Abshira. Galatooma. Amma iddoo tokko deemuu fedhaan cidha wayiillee deemuu fedha motorri tiyyallee garaajii jirti xiqqoo waan irraa badee. Oo cidha aruusa wayii deemta. Aruusa wayii deemuu fedha. Sanii bakka shoofne. Beektanii. Hin jiraa miti. Bareedduu fa'aa wal agartaa sanii bakka shoofne. Babbareennee afoo deddeemnee haa quxurii lakkoofsa kee nuu kenni yoo jenne nun didani yoo ammoo jasba jasbaa taanee Akkas. akka bada badaa taanee afoo Een waan ijoollee dubraa kanaan beennu itti ganniyaa nu deeme amma ijoollee dubraa eessa baran hin beennu waan maal kana. godhuu barattaa miti Hin san bira baran. darbi amma Hin qabu jirtu iyyuu ani. atuyyuu Hin qabu. atuu hin jirtu. Hin jireerree hin qabu ayyaani. Kanaaf amma mee achi deemee motora sanillee ilaalee garaajitti achumaan cidha san dhaqaa bakka. Ayyee motorri namaayyuu hin hammaate. Xiqqoo narraa badee. Okay. Kanaaf mee waan ittiin waa nyaattu illee bakka si erga silki mas si erga. Qar waan ati hin deetise eeyyoo waan ati irraa fatise waan nyaata. Waan akkasii. An si jaaladha akka abbaa kiyyaa si ilaala. Dhuga. Kanaaf du'aayii waa isin gadhiifne du'aayii nu gadhiiftanii Dhuga. beektanii. Si guutanii du'aa akka si guute si guute si guute si dabartii yoo akka si lafaan si kufisita gadda Hin si lafaan si dabartu dhoofu. kuffiftu Hin akkasii. kufiftee. Mee jabaadhaa bakka. Rabbiin itti sii darin. Akkasii. Rabbiin itti sii darin. Muka inni jabaadhu. Rabbiin itti sii adaru. Ayi, Inni aamin, itti aamin. dar sunnatti itti kadhate naa kooti. Aamin aamin. Abboo kiyya. Ay gurbaa dansaa agarte. Gurbaa dansaa, ijoollee dansaa nam fuul hin beekne akkana gargaartu. Been rabbi si haa gargaaru. Waanuma nyaatan qofi hin dagatin, hin irraanfatin abboo kiyya. Hirriiba keessa na kaase iyyuu eegde qorriibatti. Maal ta'e ture jaarsi kun laata? Waan nurga seene tureeyyu sa'aatii hagam taa'u jira? Gammaa hin argine garam deeme laata? Moo maallaqatti itti erge sani diida ba'ee fixuuf gad deeme? Abba kiyya. Ayyee. Akkam. Taatee si eessa deemte? Fagoo hin deemne abboyya. Olla tokkasi Taa'e. nama wayii agartee ka achi gara lafteenna Ayyee. wal agargu deemneyyuu. Bar qaata gad deebi'ee cidhallee dhaqee motorallee fudhadhee deebi'ee amma Motorii fudhatte? Ee, fudhadhee amma hojiif deemuuf iyyuu barra diqqoo sin argine yennaan taa'u jira bara. Oo, rakkoon hin jira. Fayyaa qabaatee akkam? Bareeda, maali birratti sitti ergisanii diida baatee fixuu deemte moo? Ha? Ee, diqqoo wayii bitachuu deeme. Beektani isin namni ati nyaata kunoo magaalaa kunniin diqqoo nama mimmi'aa mala wayi deemtee isii malaqa qammasuu deemta. Akkasii min Ee, beekta. waan diraan beennu nu waan magaalaa. Ee, Ee. sanumaaf gabbaa ture. Ee. Akkam ufiyatin? Naga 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 galata rabbi. Ee. Kanaaf anam hojii deemuu fedha. Ee. Achi deemee gad deebi'a. Hayyee. Maalirra ee jennaan. Iya iya boya gammada. Moo akkaan si biraan deema yeroo kana gammadaa attamoo? Iyo iyo. Ayi. Ati guddoo nama gargaartami. Rakkoo hin qabu. Ee. Tole. Ee. No. Abbo. Wanni tokko gatee beektaa? Maalitu sirraa badaa boqoya? Boorsattii xiqqoo ta birrii keessa kaatan ta tafa duuba argite. Ee. Eessa gate kana? Wallet tokko faranjiin? Ee, wallet jedhan san. Ee, wallet. Isin irraa bade, eessa gate yaa rabbi, maallaqa guddaa keessa jira, qarshii gara 25,000 moo akkamtu gahu? Ee. Ee. Abboyyaan gad inni eessatti eessa teettee sirraa buuti? As fataa'ee asitti illee waan buusen seehu beektaa? Ee. Yaa rabbii. Abboqi asi yoo kaatu dum. Asillee udu sila. Ati homaan jirani bee asitti homaan garre. Silaa osoo asi buusee inuma na kenni taatilleeni rakkoo hin qabu. Abboqi asin nama wayifaa deemtee gara wayifaa teettee. Ee, karatti nama baay'ee yeroo dhufu beektaa, nama fe'aa dhufe woy namni sunniini ah yaa. Nama sun faasti keessa fudhatan la abboo kiyyaa. Nama wayii faasti keessa fudhate beeku waan Allah as rabbi, maallaqa guddaa keessa jira beeki yaa akhi, maallaqa gara 25,000. 25. Eentu natti eebbisa? Ayyoo, sila arga sila sii fuudh. Amma waan attaate beekta. Waan gaarii beekta, rabbumaa dhiifata. Amma nam sirraa fuudhu waa beekta. Waan gaarii rabbii dhiisitee o deemellee bakki inni deemtu rabbumaatti irraa gaatii ofirraa dhiisi waan gaarii hin jedhin. Allah yaa rabbi, hina baarradhaa ree laata? Iyyoo beekta nami gaarii. Yaa rabbi, qumaatessi harka isaa jedhee waa baay'ee rabbii kadhate. Hin qumaaxessin, dasaa miti. Ati dubi maal hin qumamaa akkana rifatta beek? Achi waan hamtuu dalatti hin fedhu. Ati nama Islaama waan hamtuu maa taata? Dasaa miti abboki hin qumaaxessin. Dhaga. Namni sun maal narraa yoo narraa fuudhe haqa namaatiif na barbaade hoo masjiida fa fidee achi labse hoo. Akkasa fagoodhaan hin beektu. Ati nama rabbii dhiisa. Ani beeka nami gaarii rabbii dhiisa leedhee falfaltuu fa deeman falfalinii illee ofirraa dhiisa. Abbo, deemee daaraa godhaa harki isaa Hin godhin, hin godhin, hin godhin, rabbii dhiisatu ofirraa dhiisi. Ammoo bakka rabbiin haqa kiyya naa galchu ani hin deema bas mee du'aayii nu godhaa akka rabbi abbammaan sun ufumaa fuudhee Dhiiksii Allaan fidee gubadhe yaa rabbi, harki kiyya na boba'e, Dhaga'i. nafti kiyya na boba'e jedhee fuudheetiin naa kennu argite, akkas du'aayii rabbi naa kadhatu. Lafaallee hin bobeessin. Hin bobeessu jechuun ammaal danda'ame, dandeettii rabbi qaba. Yaani akka innummaan ofii gubatee dhufee rabbiin muujizaa wayiitti Yoo buusee ufumaa na gubachaa kennu. ibiddi dasaaniti nama hin guban. Akka ufumaa jechuun rabbiin muujizaa wayiitti buusee fuudhee na kennu argite, akkas du'aayii naa godhii siin jedha. Oo, ee, dhufaan awwanni achi kadhadhu abboo kiyya agartee akka inni waanuma kakke agartee boorsa kakke inni sii fidu. O fedhelee birrii haa nyaatu, rakkoon qabdu boorsa naatti deebitu. Keessaa nyaate abboo, faayidaan maal qaba? Ati beektaa, tapha jaalatta, hin taphataa Hin taanonni na boba'u Hin jira. taphadhu. Turi Ati been. Turi bakka amee rakkoo. Rabbumaa sii fida been. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, haqa kee. Gubii gubii. Ani irraa gubadha. Yaa Rabbi. Eeyya. Harki kiyya. Maan ta'u lakkoonni afaaniin jedhani. Maal godhaa? Amma intala bareedduu taanii bilbilee eege. Har'a guyyaa biisa geessee nyaachisee waan mimmi'ooftu lukkuufa bitaaf. Birri. Echa kuma bilbilaaf eege. Listen. Wanni akka ijoollee xixiqqoo nam tolchitee jaalaltiin tun waan dhibiyyuu. Hey, hello. Hey, baby. Hey, that's about it. Fayyumaayyoo. Ee. Ilaali. Waan taatu ar guyyaa keessi gammachiisu barbaada. Ee, birrii beessa dhibaan itti beessa rakkoon qabdu. Pizza sii bitee waan nyaatu nyaatu hundaa sii godhu fedha. Ar guyyaa keessi uma akka taa'ennaan si yaadee beessa illee qabaam ka beessa qabu akka intaltii hin gammachiisne dhee. Ee, si gammachiisu fedha. Ayyee, waan taatu karaa agartee karaa diraatti akka nama magaalatti ol deemu agartee olla waaqoo jaarsi diiramu hin beektanii achi dudduubaan wal nu garsiise. Fuula taantaa yartii wal nu garsiise abbootii. Amma tanuma achi waliin deemna abbayyaa. Ayyee ayyee amma tanuma shoo shoo boqoot. Abbootii, ayyee ayyee. Isii ammaan ta'uu jirti. Bataa jaalaltiin akka nam daallessiti. Kuttaalee xiqquma. Manaa yoo xiqquma keessa. Amma mana seenee murtaatti dhaafadha eega murtaatti deema. Hataa isii kanarraa turtii kan isii. Toonarraa turte beek. Mureen dhuftuuyyuu. Inuma eega eege. Abbootii. Kamatin. Fayyuma. Fayya. Nagaan dhuftee. Naga calla. Maanisi fula kana mana yaamte. Abbootiyya. Surpriseiin si qaban filatanaam. Abbootii, akkasii miti beektaanini. Fuula akkanaa si yaamuuf hin jenne, ani lafa hin beeku abbootii, an beektaan baadiyyaa dhufe. Dhiyoon dhufee ni laftaan hin beeku. Amma yoo amma hoteelii guddoo jedhe abbootii, achuma deeme achumaan badi maal ta'a? As keessa akkamiin bada simuu jiraani simu naa dhoofta. Ee, odoo bilbili jiraate Amma abbootii. tanaallee simu naa dhoofte garan gakkoon naanetteeni. Armin beekan miti beekta, wallahi irra guddoo fagoo miti hin beeka. Abbootii, akkasii miti, asitti beeka, sii waliin deemna bitta. Oh, ayyee. Ee, sii waliin deemna. Surpriseiin meeqam? Abbootii. An beekta yoo si argu akkas ilaalu beekta iltiti hin dheetti. Jaalalaa takka na sochaafooti. Akka ijoollee xixiqqoo na gooti. Mee lakkisi, yoo nama gasi jira maal maa kan ta'an na callaa yoo. Hin jirtu. Hin jirtu abbootii, ani nama yoo dubbisuu hin beeku ni abbootii, an beekta waan kan durii beek malee ammaa miti. Amma yaa jaare abbo, akkam nam dubbisaa yoo ani waan nam dubbisan kan hin beeku. Hammaan ittam. Abbootii, yaa. Beektaan guddoo si jaaladha, dhugaa dhugaa rabbi an guddoo si jaaladha. Amma laal, akka edaa gartee osoo rafuu agartee abbo, osoo rafuu hub ete akkan ildura akkan na murtee sisiya hub edha lafa kutee abboya. Reebee fiigee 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 yoo an jedhe jaarti gurraalee tokko gartee nama nyaaphaa nama gurraalee tokko gul fiige nama fuulamaa jaarti fuulamtuu tokko laalee. Haa jana kan jedhe ammallee afaan kichwaliin haa dubbi. Nini naan jette na oh sorry jedhe fiigee abbootii manaa deebi'ee dhugaa. Abbootii dhugaa jaalaltii kan na godhu laalam. Dheengadda yoo ana amma dhiyeen kan agartee yoo ana akkan waa nyaadha akkan kijjikkoo kan mooqa akkan lafa fuudha agartee maankaa. Yoo ana akkan afaan keeyyadhaan akkan deebichu keessa si argaa abbootii mooqa kan labbuusa abbootii. Sawa yeen lakkisi yoo. Dhugaa siin soobu saani agartee duri saani agartee sunnaa godha akkan arraabee akkan saani agartee sagalee keessa obbaasu nyaata keessa obbaasu akkan arraa amma dhiyeen kana yoo akkan arraabee akkan lama kan jedhe keessa si arga. Abbootiin danda'a abbo amma isaan iyyuu dhiyeen kana minarraabu lama kan jedhe dhiisuuf irraa narraaba abbootii ammas jaalaltii takka ijoollee xixiqqoo na godhuu jiru waan duri dedhe beektaa yaa dedhe yarraan waan ammaa tan jalqabuu jiru. Sawa amma si aan. Gammachuu tiyya beektaatiin waan si jaalladhuuf amma si gammachiisu barbaada abbootiyya. Si gammachiisa. Piizaa si bitee, lukkuu si bitee, chipsi si bitee, soodhaa si bitee, lasalaasaa dadansaa agartee, juusi si bitee, abboyya si gammachiisuu fedha abboyya. Bukku guddoo si geessee allaf hin beeku. No asayyoo fulasu si geessa. Hin beektaa yoo ati? Nyaata ati feetu cufaayyuu si bite. An nyaata callaa fedhu bee. Maan dhibi feetu? Maan waan biraa ati feetu? Waya fedha abaayaa fedha. Abaayaa feeta? Abaayaa kophee fi make-up cufii fedha. Abaayaa kophee make-up waan kan cufa abboyya beessee guddooni hagam taate? Beessa sun hin hojjaa kophee fi waya walti darani 18,000. 18,000 callaa. 18,000 abbootii. Horicha qabeette reefu. Dhuga loo ameeta loon gurguree beessa 25,000 gad ergeedhe 25,000 kiisi keessa qaba gar laal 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 abbootii tun cuftii tiyyaaf tatteeti kun garte kunti kunin kun tiyyaaftee waan kan garta Maarrin geettini. kan kun cuftii tiyyaa abbootii Ingeettini hojja sun. Utuun 18,000 yoo keessa binne abbootii amma waan nyaata duuma waan nyaatan feetu. Ani waan nyaatan fedha hojjaatiin abaayaa Waan guddoo waan guddoo nyaata dhuma abbootii amma hojjaa ammoo asullee waan guddoo nyaata naa bite abbootii atin guddoo waa nyaatanii. Qalloo amma guddoo waa nyaata waan qaqqeetuun beekani maaniisi wanni akkana waan nyaata feeta. Ammaan tanani wanaa bitan naam tettee abaadda. Yoo akkasiin ta'a abbootii. An beektan horii qabu ufin tochu malee ufin gagarsiisa akka nama horii qaba marree beektanini waan waya tanaan deem beekta. Waan waya tanaan deemuuf yoo ani waya dassa suuti an keeyyadhe na saaman. Suniif akkas tochaa boyyaa hojja suutii abboyyaa hin qabaa reekoon hin jiru. Sawa. Ammaan tan next time hojja si arge waya kanaan gadi hin dhufin ani nama waya kan keeyatutti hin dhufu bee. Akkasi oo suutii calla feeta. Suuti kee addi gakkoo. Mata eessa fuudha duumam eessa fuudha. Maal jechuu jirti ishee ilaalte? Yoo suutiin qabaa hin qaba rakkoon hin jiru ayyaa abbootii nu as rakkoon hin jiru koon nu as. Ay miskiina inuma rafaasi. Yaa rabbii kiyya. Garam laala siisii wan maal kana jinni nurraa waa fuudhu jira moo? Ah. Maali yaaki wanni akkanaa? Abbo. Hey. Maal abboo wanni akkana suutii kiyya argitee? Maali? Suuta suufa kan uffadhu kan argite? Oo suutii? Eh? Hin garre suutii kami? Suufa kiyya kan dheengadda cidhaan dhaqe san argite? Suufa bareeda san. Miicee barre haga cidhaa galee jedhe miicee akkana kaayee ture jedhe. Ya argaanileen haadirraa tariin fuune atiin. Haadarraa fuudhee haga inni goge mana galchee ture. Duuba hin jiruyyuu am. Pataa maalitti fuudherree? Yaa rabbii kiyya. Maantu fuudhe? Ani nan hin garre duuba hin beeku waan kana hin garre. Boorsaa Ani kiyya. na wayaan akka jedha qara tanuma. Ani hin garre abbo kiyya. Boorsaa kiyya walletii illee hin dhabe jedhe. Ayyee. Ammallee lammaffaa kun dhufeetiin suufallee hin dhabe. Ayyee. Maaltu jinniiwatu mana kanaa guuruu jira moo maal abboo wanni akkanaa? Ani beeka abboo kiyya, ani hin beeku. Guyyaa onanaallee beessee dhabee naan Maallaqa illee halkan illee jechuudha halkan. Tiraasii wanni maaliin saaboo jettan san jala kaa'ee birrii 2000 wayii halkan dhabe maaltu fuudhu jira? Ati beeki mana kakke kan gartee An beeku. Quraan itti qara'uu Waa qabda. sitti himuu. Quraan itti soomuu qabda. Sun akkasuma jedhe. An dhugaa sitti hima wanni beektaa dhoksaniif hin jiru jedhe. Eeguma ati dhuftee wanni cufti na jalaa badu jira dhugama sitti hima. Mee amma halkani yoo silaa namni achi keessa jiru nama jalaa waa hin fuudhini jinnitu alaa dhufee fuudha maallaqa amma tiraasii jalaa fudhatan sanfa. Abbo kiyya. Amma yaa na arrabsu seenta. Si arrabsuu Na miti. taatu amma na tuwati jala fudhata. Akkas hin jenne eega ati dhufte waan Amma alaa. yaayyuu hattuu jettee na yaamte. Amma naatti beetti tatte fudhate. Naatti boorsaa hakke fudhate. Wayaa tatte ani qarataa dhumu keeyyaadha. Abbo dhagee. Wayaa hakke yaade qarataa dhumu. Ana akkas Wayaa dhibina binaan hin beeku. An akkas siin hin jenne urgaati dhuftee waan irraa badaaraa siin Natti waan jedhaa qabne natti waan qabne hattuu naan jette. Bakka dhiisa. Anattu anattu. No, hin booyin, hin booyin. Yaa Rabbi nagartii waan namaa tura haatee. Rabbiin illee nan gahin hin booyin jedhe. Anattu lakkee. Hin booyin. Lakka suuti kakkee fudhate. Boorsa kakkee na fudhate. Meesee. Si gaafadhe. Meesee ati saama jalkeete illee na fudhate. Si gaafachuu hin danda'u. Anattu. Si gaafachuu hin danda'u. Hayyee dhiifama bakka. Lakkin deema yoo mana kakkee keessa deema. Ani deema dhiifama dhiifama poole dhiifama dhiifama guddaa. Dhiifama guddaa bas. Dhiifama guddaa akka ijoolleen booyne ati turi bakka. Mee amma deemee garas achi deemee olii gadi deemee barbaada. Turi bakka hin booyini dhiifama. Tole. Akkam gara akkasirraan jette. Achum barbaadan mana keessa. Waan cufanumaa guura mana kan keessa. Osoo nama maalle taate waan cufanumaa guura. Dhiisa boo hundaan attu guura naan jedha. Qaamni kan keessa hin taa'uun allee hin deema yoo amma. Hin deema lakki. Yasin, akkam? Maal hin dubbatu? Jirta abbo. Abboo yaada. Yasin maali? Maali? Abboo yaada tokko tokko na ajjeesu jira beektaa. Maali nagaa miti fayyaa miti? Laa fayyuma. Ayyee maali ree? Abboo istireesa tokkoon du'u jiran. A'uuzu billaahi. Istireesni maali? Yaadamatu na ajjeese yaa akii. Yaanni maalitu? Namicha tokko beektaa nama guddaadha nama jaarsaa wayiiti. Ayyee. Guyyaa wayii osoo hojii barbaadataa olii gadi deddeema beektaa nama dadhabaa wayiiti. Ayyee. Duuba jaarsi kun bakka akkallee hin qabu naan jedhe. Kan jedhee manni kiyya bal'aadha silaa akkuma abbaa laala jedheetuma fuudhee mana galche. Erga jaarsa kana mana galchee jechuudha an silaa gargaaruma beektaa rabbiin illee nama dadhabaa gargaaraa jedhaame. Eegi gaafa tokko jedhee jaarsa mana galcheeti yaa akii waan agastu narraa bada. Guyyaa tokko Waaletiin beektaan boorsaa xiqqoo Boorsaa, tamaa beekan, keessa beekan, kaa'atan ee. 25,000 waliin dhabe. 25,000. 25,000 waliin dhabe. Allahu akbar. Hayyee as koottu ati sanii mataa mataa. Suufa gaaf kaan cidha deemuudhaaf hodhisiifanneen beektaan Hin beeka babbareeda. gurraacha san. Ee. Hayyee. Suufa magaala san jechuun. Hin beeka hin beeka. Suufa sanillee jechuun miicee wanni haadarra kaa'ee haadarraa fuudhee mana galche. Diqqoo jedhee ka'ee guyyaa wayii uffachuuf barbaadee hin dhabe sanillee. Suufa sanillee hin dhabde. Suufa sanillee hin dhabe. Hayyee Allahu as koottu. akbar. Hin gaafadnaan hin beeku ani naan jedhe. Guyyaa wayiillee maallaqa wayii rafuuf jedhee kiisii keessaa akkana baasee wanni jala kaa'e tiraasii jala kaa'e 2000 wayii. Hayyee. Sanillee hin dhabe. Sanfaa halkanii hin dhabe. Hayyee halkan wanni nama jalaa waa fudhatu hin jiru. Abboo waan akkanaattu narraa badu jira jedhee gaafannaan akka ijoollee jedhee akka ijoollee boo'e jaarsi abboo. Ati maali qara ati? Silaa ijaan hin argine situ fuudhe jechuufillee ijaan hin argine. Ammoo akkaan shakkutti ammoo akkuma waan inni narraa waa hataaru wayi naf fakkaata. Maaliif jennaan namni biraa wanni dhufee achii narraa waa balleessu hin jiru beektaa. Wama godhu dhabe abbo kana Ati manaa maali bahi jechuuf nama guddaadha inni. Sii galee? Ati maali qara nama hin beekne ofitti Manaa galchite? bahi jechuuf inni nama guddaa dhiisuuf waa narraa badu jira ammoo ijaanillee hin argine akkasin rakkadhe abboo. Ati maali qara nama hin beekne nama gadi hin beekne ofitti galchitee suufa dhabe beesee dhabe maan akkana ta'e nama hin beekne maa ofitti galchitaati narraa bahi jettee ni hoo jaarsa. Jechuun Jaarsa ofirraa baasi. Jaarsa maa. Yeroo tokko tokko beektaa nama gargaara jettee nyaatamta. Nama nyaachisuuf nyaatamta hin beektame. Nama gadi hin beekne ofi galchitee suufa dhabe beesee dhabe jetta. Ofirraa baasi jaarsa maa. Atuu qaraa jiruu ammaa tana guddoo tana nama fuutee qallabdu ka ammallee nama si hatu. Atuu jaartiin qabdu atuu jaartii fuudhi nuyaas. Jaarsi kaan sama dhawa jiraani. Arreeg laazima lukkuu nyaadha. Ela. Ees jirta? Fayyuma. Fayyaa. Nagaa badhaadha abbootiya. Nagaa badhaadha ees jirta? Akkan si miiche. Jaarsi akka waan dhara dubbata. Abbootiya dharaantu wala guddoo si miicha abbootiya waan Ees jirti duuba? Waan taatu Ee. argarchi geessu fedha. Ee. Nakwambi arra fuula dansaa agartee ta unaona taan agartee Ee. ta dheengadda taaniiti bakka biraa si geessu fuula dhibee agartee Ee. si geessu fedha. Ees jirtatin? Ana mutana laabaa jiraayo. Waan taatu Ee. gad dhufuu dandeetta? Eessa si gad dhufame eessa si gad dhufu? Waan taatu fuula eessan gad dhufta fuula waaqoo taaniniiti. Ee. Hojjaatiin supermarketii dheengaddi nu wabinneef taan beekta? Ee. Yoo ati bir dabartu Ee. ollaan xiqqaan tokko jirra agartee mana achi dur hojjaata kan dabar karaan tokko rakkoo sun hin seen. Ee. Rakkoo sun akka akkas jiran akka kootu motorii waan taate fukoo taaboo kiyyaa rakka rakka. Duubi ati uffata dasaa heeyatte? Waya suut keete? Waya akkamii heeya? Waya guyyaa haanii haanii si birin dhufu bee? Hin dhuftu. Waya kam keeyyattati? Waya dasaa heeyyatte? Suut abbootii arra gurba aroosa fakkaata gurba aroosa agarte. Ee. Gurba aroosa suutii dansaa tokko yaadhee jira abbootii. Ayyee ayyee. Yoo agartee na wallaatu waan taatu. Ee. Motorii qabadhu kootu motorii feetu qabadhu natti kafalaa natti liphaani motorii. Sawa. Beeksisni jirti ati motorii qabadhu kootu boda boda fudhadhu kootu abbootii. Ayyee ayyee taana gad dhufuu jira muntan dafee siin ba'a ayyee. In turiin abbootii. Ayyee ayyee. Ayyee. Maallaqan akka mee garca'uuf. Eegi maallaqa namaatti lippa eegsii baasa. Keessin kenna. Si kenna eegsimuudhaaf eegi. Dafiidha waan ariifadhee jira. Ela. Mee ati nam? Ee kootti beesee baykii baas. Ee koo beesee baas. Waaw! Arri ijoollee kaa'ima fakkaata akkam? Agam feetaa boqi. Beeksisa isaa agam? Beeksisa agam fedhe? Abba. Maan? Si. Boorsaan kun illee kiyyaami. Laa ilaaha illallah kiyyuma isuma dhabe sa. Subhaanallah. 25,000 keessa jirullee hin fitte. Beeksisa garan jiru. Dhugdee fitte. Si. An si gaafannaan maal naan jetteeti? Wanta hunda shakkee waan cufa yeroo si gaafadhu akka daa'immanii jedhaa bo'aa turte barate. Abbootii ati motorii dhibii barbaaddee dhabde motorii kanaan dhufta maa guyyaa nurraa yakkite. Dhiisi abboo isii waliin hin haasayin hin dhiise. Ani waan an si gaafadhu ati nama guddaa mi maam salphattee akkana namallee salphiftaatiin. Nama guddaa mati. Eeg duma sitti hima eeg eeg. Maal natti himi? Suutuma eeg waan sitti hima. Oo intal wanni atini gurbaa kan qaqqabdee gurbaa kanaan dhufti kan motorri dhibeen jiruuf oo naafich wal dhabsiisuu feete akkasiyyuu akka inni natti aaree abboo kiyya man isa keessa na gus man isa keessa na ari barbaada akkasiyyuu nam Nairobi tan keessa na nyaachisee abbaa naa ta'ee agartee na laf hin bee na boya na guddisee naan taa'u jiru oo isaa na gusi feete akkasiyyuu oo tapha naaf inni wal hin dhab abboo kiyya naafchi wal dhabna. Laa ilaaha yaa wal dhabna amma. Aboo. An si nyaachise ati gara galtee na nyaatta? Si nyaachisee gara galtee na nyaatte bar. Yaa iyyaa. Bo baasa amma uffata ofirraa. Cufa uffata qabdu cufa ofirraa. Uffanni inni uffateeru jalaa haga gubbaatti kiyya. Namicha kana waan nyaatu dhabee oduu inni gandarra deemu fuudhee mana galchee ubbira kaa'e. Inni ammoo ani isa nyaachisaa inni ammoo na nyaata garagalee. Uffata baas daddafii ofirraa baasi uffata. Abbo kiyya akkanaa mana yaanee baafadha. Manni kee. Manni ka maaliiti hin fedhu. Nama kabajaa beeku kabajanii maal ati si kabajaa beekaaf si kabaja baasi ofirraa. Man dhannee abbo kiyya achi baafadha lakkara keessa. Beekuu hin fedhu. Fuula na baasi. Namaa jira. Baasii sit deebisa. Sit deebisa kabalaa sit deebisa. Abbo dhiisa bonaanii abbo kiyya karaa keessa ejjinaa boyya. Baasi uffata ofirraa. Abbo intalli intaltaan abbo qullaa nan baasiin intalli ta'ee jirtaan abbo ya. Amma wanni Situ kun waa malee. kabajaa beekaaf si dhiisa. Situ kabajaa beekaaf baasi ofirraa. Abbo kiyya akkanaas miti. Baasi ofirraa daddafi. Abbo Baasii ofirraa daddafi baasi. Daafi kana sit deebisa kanaan sii ta'u Kiyya, kana sit deebisa. Baasi Ayyee. baasi ofirraa. Abbo ya. Laa ilaaha illa. Baasi kophee. Abbo akkanaa miti. Baasichi. Abbo xiqqoo nam guddaa irra saalfata. Baasii Ana maal riyaa beetiiti. Situ nama saalfataa situ nama saalfataaf si saalfata. Kophee naa lakkisire. Baasi baasi. Kophee. Baasi ofirraa baasi ofirraa daddafi. Abbo akkanaa miti. Biliisa abbo akkanaa miti biliisa. Abbo kiyya. Baasi baasi. Abbo akkanaa miti. Baasi kanan ofirraa. Abbo keedaa jiree. Alla kulla nama. Laa ilaaha abbo ees qabadhu duun. Abbo kiyya. Abbo kiyya ees qabadhu. Laa anu qabadhu muka anu qabadhu. Laa ilaaha. Abbo ees qabadhu. Abbo akkanaa miti. Abbo kiyya abbo. Waan kabajan beeknu kana maal maal itti godha? Abbo. Abbo tokko jala naa lakkisi. Laala akkanaan mataa keessa gasi. Abbo tokko. Fiidee. Abbo kiyya abbo saatii naa lakkisi. Saatii. Abbooti. Abbooti yaa. Ati taane? Ati ati qarana sobde? Abbooti yaa si sobnaani. Akkam golo uwee asirra baafatan? Abbo akkuma sana. Dhartee gam geetmaan dhartee machi qilleensi keessa yaad? Akki sana addunyaa nu tochitan isanitti akkan ta cufaan nu gahe. Nu horii hin qabne illee akkuma isan jaalan horii feetanii horii barbaadanii taabotan kennu keettan. Arra rabbi kee wanta kana maana nu fuuftu lukku nyaadhaa gad dhufe. Abbooti akkasii miti. Abbooti bilis. Deemasi.